Dawoo sammuu yaa'ante ooluun kan kee guddaa siif baasuu hin dandayu dudda sammuu kootiin citii godhee gadda atoo hoodarraayyuu hooda jirma taatee na jadda situ xiyyaa hundee fidda jedhanii warri waaqaa sobbatu waaqa tokkichoomaa maqaa dhibboomaa gurraachoomaa garaa garboomaa ani eenyu jedhanii isa of gaafatu dhugabaatii odeeffatu jedhu warri maaloo hubatu hedduun har'a madaalu horii dhabiinsaaf roqomanii hirkiranii dogoggoraaf doofummaan ni ofrooman jiraachuuf sodaatanii kaayyoo irraa abdii mulqatanii of ajjeesuuf qophii jalqabu ani addunyaa kanarra jiraachuu hin qabu jaada jecha ergaa dadhabbii qabu sammuutiin quba qaba kaan summii dhuganii kaan ofiin of fannisanii addunyaa kanarraa buqqa'u ariitii yaabanii kana boodas hedduudhu yoo arraan hin madaalle gaafa reeshoo jireenyaa hin laalle jiraachuun tilmaama gaafatu muraasatu safartuu argata addunyaan kun galma banamtuudha atuu furuu furtuudha hunduu aangoo fedhiiti akka dhaddacha migiraati ibidda taatee baqsitee of yaastee dhangalaatee bishaan taatee ati sin balleessin jabinan sodaatiin yeroon itti ofitti amanamummaan kufanii ofitti amanamummaa dhaban yeroo itti beekumsa gubuuf beekumsa argatanii gubanii dhaamsu hanqatanii olaantummaa burqanidha kanaafuu inni guddaan jabaachuudha of dhugoomuu fi imaanaa mallatteessuudha jaalallee murtii jireenya isaatii qofittii fira honnee isaatii isheetu bakka buutuu lubbuu isaatii addunyaa kana irratti kan jaallate yoo jibban yookiin ummaatiin jaalala yoo dhorkan kan jaallate maaliif du'uu kaadhime jaallatanii dhabuu naman akkuma argatan dhabuunuu ni tole tokko tokko jaalalaaf qalbii dhabu tokko tokko immoo jaallatanii qalbii dhabu jaallachuun garuu raatummaan qabu abdiin dafee abdii muru umurii gabaabbataa addunyaarrantu battaluma godaanii awwaalama beekumsa sammuutu uggurama nama keessatti sammuun ceeca'ama jaalala jechuun akka jireenyaati ibidda hin baqatamneef sababni isaa waan hin balaaleffatamneef kanaafuu bakka jirtu yoo hin beeku bakka hin jirre akka hin dagane addunyaa kana malee addunyaan yoo argamu addunyaa kana malee hin jiraatamu qorattoonni marsariitii addunyaa marsu argannoo garaa garaa argachuu caqasu saamsoomanii bu'uura gabaasu ati tulluu waan taateef dirree taate dirree waan taateef qillee taate waa marti sababa malee hin argamtu eenyummaa sababaa yoo hin qajeeshan gaafa jiran abdii fo'atu gaafa du'an qofa abdii kutatu sababni isaa gaafa hin jirre abdachuu tuntu gaafa jirtu ta'uu qaba abdiitu gaafa gaammii wallaalanii wallaaluun kanaaf kunuunsuu wallaannachuun dirqama hafuura taatee qilleensoftee tulluu taatee raastee of bukkaastee argamuu kennibsiise ibidda taatee bobaatee qoraan taatee gubattee kasala taatee ramacooftee daaraa taatee ammaartuu hin gatin abdii jecha jedhe namoonni ni dubbatu iccitii ofitti godhanii abdii dagatu abdiin jecha qofaan yoo abdatame yaada kijibuu haguugame naannoo dureessotaatti siqxee yoo jiraatu odoo kee ilaaltee hin gattin qe'ee akka hiyyeessotaatti siqxee yoo jiraatu galma kee ilaaltee hin boone namootaan yoo of madaalu of tuffattee of hin jibbin hawaasa waliin yoo jiraatu of tuultee of hin jaallatin addunyaa kana yoo daawwattu waa ba'iif uumaan komatin hirkataa taatee yoo kadhattu mataa buustee keessootti hin booyin yeroon yoo sochii kee sakaaltu akka waan hidhamteetti hin hubatin akka waan hiikamuuf hidhamteetti amani
tokkummaa yakka ta'ee yoo hubatame, iftoominni dukkana ta'ee yoo baratame, waalqooduun tokkummaa ta'ee yoo jaallatame, hookkanni iftoomina ta'ee filatame, walammachuun adda ba'iinsa, wal jibbuutu jaalala ibsa. Qofummaan akka dhabiinsaati, ilkee isheetiin gurmii dhibaasa. Daandii deemtee yoo dadhabde, boqochuufis ittobsee yoo dhabde, ba'aa sirra jiru baattee, galma galchuu fuutee baatee, yoo ol jettuuf gajjette. Ofirraa adda ba'uu hin mari'atin, guddaa ceetee xinnoo fi yaratin. Namni ba'aa bu'uuraa baata, akkanaafitu namoota lafti baata. Maashaan kee samii taatee dafqa cabsitu, ati yoomiyyuu hin dadhabde, of hin beektuuf malee of hin dhabde. Kanaaf sammuun da'oosaa haa barbaadu.